خلاص مالي خناتي قومني تكو هدامني تراني وان جاموتا كغورن نوباتي دوتاكا ريفاتشا توري مي شيخينيا واني غاف سانكيسا اكان ميدا تي يوخان واني سمودتي واني ادسيتو حياتها خيستي خاسكنا ميفي امس جيرينيا خيستي حاجه امس واني هدودا كسيغم ماتشيسه نوفي ميمي لكن غافي نفا مدنو حياة الشيخ خيسا واني اكان عدت مدنو سا خيسا جياغا مجوتين ميلا خيسا ساتو قومرت ساتو واني اكان إسا جدا إسا مدتي مدنو قدا في مدنو غمجو واني اكان إلا أماتي شيخينا غمجو حياة سا خيسا تي غمجو سجال تنجري لمان خنا نوايب سجنا أكمل غافي نفهمي هيا الله كور جامي أما يفعل غافتون يدون فلو أنا يرو الدنيا ده بيتين يخيستي mana hida awwala ma kalawi raayne gale kudha sagaltamii sagalii ma kalawitti hidhame ma kalawi jechuun hidhaa biyya teenya tarraa olii jechuumarraa hin gatee gale achi booda ol deemu sanuma hidhan gad deemu sanuma hidhan hagam biyyarraa bahuu fedhu takkatti biyyarraa bahuu hedduun biyyan jaaladha nama biyya jaalatu yoo jaan keessaa tokko ana dura waan ajaa'iba isinii ta'u biyya Somaalee marraa sadiin dhaqee baharaan Suudii deemuudhaaf sadeenu bahara akkana miila keessa kaa'ee laalee ani asii waan deemu riskiin xiyyaasiis numa jirti akka dur manni keenya waa bee asittuu nuuf dhagayaa wanni waa bee nuuf ittuuf nu nagayaa juusanitti asii asiis riskiin numa jirti wanni bahara duuf naa nagaya jeetti firraa gale Somaaliyaa dhaqee jechuudha hoggaan deebi'u achumatti rabbiin numan dalagadhaa numan jiraadhaa mana hidhumaan na darare biyya teenya keessatti dirree wanni ni hidhame bakka hedduutti hin hidhame karaa irratti illee osoon gad deemuu ol deemuu karaa irratti illee qabaniituma ashabbaarii jaanii nyaachifatanii bargaa waraanni kana karaa irra jilbiibbatee sababa kiyyaan makiinaan an keessa jiru hundallee waliin gaafa hidhan qabanii akkattiin dararamaa ture irraa booda duba tarraa boodaa rabbiin hidhaa irraa boodaa naa godha jeetanii nabdadhuchi boodanii dhamu jeekanii yaade saayibban warraan akkaan jaaladhu wajjiin nama gurguddaa warra akka Dr. Jeelaan Raayyaa Abbaa Macaa kanaa wajjiin nama hedduun bakka takka fiizaa fudhannee umraa deemne yeroo umraa dhayne muhaadaraa Riyaadirraa Jiddarraa nu yaamanii warra afaan Oromoo dubbatu isin Riyaaditti siifi Raayyaa kaan akkana jaanii addaan nu ramadanii ani muhaadaraatan isin wajjin hirmaadhu hunjeen maaliif jenna yoo nu hidhanillee hin beeku hunjeenan biyyi tun akkuma godhatti nama lama waliin dhaabbatu mudawwar uffattee bira dhaabbatti ana amalli biyya tanaa akka durii miti ollaa wajjin xiqqasho wal dhabanii jiranii annaan taane dubbiin tun muhaadaraa irraan dhaquu hunjeen akka tasaa immoo mobaayila irratti nootii irratti mushkilaa hidhaan qabdu jeetiin barreessaa ture tanuma dur maakalawitti arkee taniin biyya adda addaatti arkee jechuudha saboo maaliin farrisaan hidhaa maaliin hidhaa haq barreesseetiin haqe jechuudha maaliin kataba jee dhiisee jechuudha achi aboo gurbaan kun baaraka qabaa poolisaa biyya cinqee asiis achuma siyaafirraatti dhiisaa jiraayyaan dideen jalaa isaan achi dhiisee biraa hafee isaan akkuma jiranitti muhaadaraa dhaqanii akka jiranitti hidhaman hundi isaanii waan ajaa'iba isinitti osoo na amanuu baatanii yeroo hidhaan hin jirre keessatti ni hidhamtanii ani isin wajjin hin deemuun jeen inni taphannaa ni qoosna osoo qoosnu waliin hojii danaa qooddannuu jeen maal godhuu deemtaa ati maal dalaydaa jangizee nuti hidhamne ani ilmaan keessaniin isinii masruufaa jeen hojii danaa hirannu jennaan nakko fulanii na dhiisanii muhaadara kutanii anni nafee hundi isaanii ni hidhaman akka jiranii nam sagal bakka takkatti hidhaan hidhanii achitti isaan dhiisee guyyaa 3 isaanii hidhaa tureen galee anasitti Itoophiyaatti isaan achi booda guyyaa
jaha ta'aniiti waliigala guyyaa sagalii dhamanii hidhaa bahanii ani immoo waa hidhaa miti tiyya suni musiibuma kophaati wanti rabbiin katabe naftu ani waan siyaasaatti sin dhiyaadhu waa takkatti sin dhiyaadhu naggada kiyya malee anaa meeshaa fe'atee wacaalerraa ol deemu na hidhanii dubbisan irra deebi'ellee dubbachuu fedhu laaqanaan guyyaa kana nyaadhirra isin irra yaadadha akka aduu guyyaa kana na dura teessi ammoo isiniif hin gabaabsa wanni irraa bare mana hidhaa san keessatti hidhaan akka jiruu duniyaatii gattaate akka akhiraa olis taatee jidduu tana jirtu nan argechitti Somaalonni waricha keessatti hidhame yoggaa ol seenu kinu jawriyaa duniyaa daka warra addunyaa akka fi jirti jaanii nu gaafatan isaan akhira jirti waan in achitti argee bihe keessa rabbumaan nama baasaa rabbiinis na baase namni obboleeyyan illeen hedduun haala fa'anii hawaasni illeen hedduun haala fe'e oguun gabbee hubboo hawaasaa rabbi na darbe namni mana hidhaa hoggaa hidhame qara'ee bahaa faayidaan malee gadi hin bahu takkaa namni hidhame hidhaarraa osoo waan bariin gabbahu hin jiru manguddichi tokko guyyaa nan hidhaa bahe akkana Somaalitti barjiyaa lama hidhanii hidhaa bahee jennaan masgida Ibaadurrahmaan jaanii Finfinnee kana keessatti akkas ta'u nama ta'ee kaayii jedhe nuti bara nama 8 hidhamee nama ta'ee mana hidhaa keessaa gabbee jedhe namni akkatti fahametti dilli warri biyya keessatti kanatti waa jijjiirama fide jaan kun nama rakkatee rakkoo waa barsiifti rakkoo wayii nama barsiifti an hoggaan achii gabbee dura duniyaa waan jaan jibbeetiin bahe wama duniyaa jaan guutuma duniyaa waan jaan jibbeetiin bahe yoon rabbi khiyyaasii na baafte an duniyaa waan jaan ganaa na keessatti illee deebituu jeetiin rabbi wajjin achi keessatti yaada dabarfachaa ture jechuun jaalala nama kiyyaa jaalala diin kiyyaa jaalala waa beeku jaalala wal beeku jaalala walii beeku akkatti hawaasaa wajjin deeman hawaasa qabachuu hawaasni si qabachuu waan ja'amu bareedin achi keessaa gabbee ijoolleen warra achi keessatti hidhamee jira ijoollee teenya waan ja'an ogunan dura dhaqe guyyumaan tokkichaa dura dhaqetti bakkitti na hidhan torchii bakkatti nama godhan geessanii torchii hoggaa na godhanii na fidan aboogaa ummata keetiif saba keetiif hidhamte hisaabbadhuu naan jaan ijoollee abaa'oo keessa turtee jirtu achi keessatti hidhaa jirtu hisaabbadhuu naan jennaan an ummata achi ni dhabneen hisaabbadhuu hin jeen maalin hisaabbadhanii dhabne ummata achaani rabbii khiyyaan nama koree waan asii gabboon laaleetiin booda walitti dhawadhee hisaabbadhaan jedhan man hisaabbadhu yoo si keessaa na baase akkatti mana hidhaa san keessatti waa hedduun argee waa hedduun ran dabree ammoo firiin inni achirraa gabbaheen jaalala hawaasaa jaalala nama fi jaalala amantaa fi namni waa baratuun akka isiin bu'aa qabdu hagam takka akka nama fayyadu mana hidhaallee akka mana hidhaa keessallee nama wajjin teessu dura waan inni isinitti himu guyyaa tokko maakalaa gaafa dura nu hidhan Somaalota tokko wajjin nu hidhanii Somaaleen usuun dandeessu guutii dubbatan wama dubbatanii qawmu godhan afaan kana keessa teestaa afaan dhawan dhiiga afaanii funyaan osoo dharkuurraa gannaqan kana aboogaa manguddoon teenyaan dur manguddoo jalatti manguddoo irraa waa dhaga'ee qabadhee jira dandeen sagalii lolanii dadhaban sagalee tolanii jaanii afaan keessan tolfadhaa jara Somaaliyaa kana afaan Somaaliyaa xiqqoo ni beekaa hojii haasofna duuba ani mana hidhaa san keessatti madrasaa jaami'aa namni amata 2-3 taa'ee namni yuunivarsiitii irraa bahu ji'a 2 keessa baradheen gabbee waan achi baradhee san isin himee fixuu hin danda'u dura wannummaaniin dubbadhu kun nagga dhagayamu lafee irraa dubbachuu achi keessatti hin bare waan hin dubbadhu kana tanumanarraa dhugaa talafee isiniin dubbadha hagan danda'u khairii malee sharrii namatti yaadu achirraa koorsii guddaan fudhadhee gabbee amma san namichatu nyaata seennaan akkana meeqisaa Nabi Yusuf nu himii jennaan badee galee oofi jeenje suniifuu hidhamee koorsii fudhadhee hidhamee isinii deebisana fakkaata. Allahu akbar. Allahu akbar. Inshallah takam no femi.
hayaati ishee keessatti wanni gammachuu sandurollee gammadee hin beekne ammoo taganaa inshaallah rabbiin gammachuu hedduu qaba haga ammatti gama diina isaatiin gama hawaasa isaatiin wanni isa gammachiisee adda ta'u ha gammachuu san nuuf qoodee nutillee wajji gammannuu jenneemi summadee bineemi maatii dhugaasheenni akkasi ayya Allah akbar jaabee sheekha tireesan gara tuni gabaabduudha mana hidhaa keessatti waggaa waliin tatteenyu mee wanni addunyaa tanarraa irra isin gammachiisu maalii jennee wal gaafanna namni hundi ani mana hidhaa kana keessaa bahurra waan na gammachiisaan jirtu fuuldurattis takkaattis akkasi gammadeen beekuu jechuu yaada qaba ani waa hedduu waan na gammachiisu tan amma isinii himuun taane addunyaa tanarratti ta haga ammaa laagaatii keessa akka namni ooytu hedduun osoo jirtu guyyaan akka guyyaa mana hidhaatii bahuutti gammade hin qabu dura waan inni irratti arkee gaafa maakalaa ibaanu hoggaa maqaa xiyyaamanii meeshaa ta'e fudhadhuu bahi hoggaa jaan abaluu jaanii makarfoonaan lallaba makarfoonuma namaa iyyaaman sanii innaa kale warra abaluu wajjin jiru jaanii qaachuun izaachuu hoggaa meeshaa ta'e san fudhadhaa bahaa jaan wallahi al'aadiin kariin isinitti hin kijibne na dukkanaawe wama takka ijaan arkuun dadhabe gammachuu irraa jechuudha akka namni wanni hin taane jee akka namni jee keessa nan dirre jeetiin harka akkana godhaa deema mana keessa anaa fi gurbaa tokko hasaayiba xiyyaa wal jaalannu wajjin hidhamee haga inni meeshaa guuree baasutti an ol deebi'eetiin sujuutu shukrii sujuutu jiracha keessatti jechuudha anta sawiyya min akka warra salaatan beeyni wajjin hidhamne achi keessatti Eertiraa Itoophiyaa warra Awurooppaa irraa dhufe warra biyya adda addaa irraa dhufe kana hanga dhufanii akkana na godhanitti as sujuuda irraa waliin godhan ijaanis hin arku waa takka illee eegaan ulaarraan gaggaragalee beeysu kun dhugaa ta'uu argeen beekee jechuudha kanaaf biyya Somaaleetti hoggaa na qaban mobaayila abbaa sagalii fi mobaayila S8 maal waan jaan kana maal S7 noot maal mobaayila silaa qaqqaalii kana naggaadeen hoggunan imaltuu deemuu dana kennatanii namaa bitaa mobaayila kana abbaa sagalii fi birrii 20 wajjin qaban yeroon gabbee namni qabattoolee fudhatee deeme qabattoolee ani dura uffata xiyyaa ol deebi'een tiishartii takkaa fi kofoo takkaa kophee naxalaa caammaa inni kan miilatti ol kaa'atan kana malee ol deebi'eetiin awara bisnaa baasu jee warra cidhaa keessa jiru hiree hoggaan gabbee warru mana hidhaa ture kanatumaa ture kanaa tolsine wahyar nasii fixeetii fi maallaqa sana achi bee waan kuma diidamee achi dhiise san jechuudha mobaayila immoo warra si dura hidhaa beetu fuudhee kuteenii naan jaan kasii hojii hidhame ganaa deebitee mobaayila gaafa taa'ee gara bina baase achumaaniin dhiise ani gammachuun addunyaa tanarraa ganaa waan rabbi na gammachiisu taa'u ta fuulduraan beeku safilaa ta fuulduraan beekanii ta dabarte keessatti akka mana hidhaa jijjigaarraa bahutti waan hin gammadees hin qabu hunduma keenyaa rabbii waan nama rakkoo qabu hunda rakkoo irraa baasee rabbi nu haa gammachiisu antaniin itti gammadee yoon isin hime tanaa achi hin jirtu